بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Guyyaan har'aa Ramadaana guyyaa 3 bara 1447 dawraa masgiidaatti eegalla. Kitaabni nuti eegallu kitaaba Rawdatun Anwaar. Rawdatun Anwaar eegaluudhaan duratti namni Rawdatun Anwaar barreesse maqaan isaa eenyu jennee xiqqoo waliin haa mil'annu. Namni kitaaba kana barreesse Safiyurrahmaan Al-Mubaarakafuurii jedhama. Safiyurrahmaan Ibnu Abdullah Al-Mubaarakafuurii kan dhalatan bara 1943 Julaay guyyaa 3, kan ganda duniyaa kanarraa karaa aakhiraatti godaanan bara 2006 guyyaa Jim'ataa salaata Asrii booda. Safiyurrahmaan Al-Mubaarakafuuriin dhalataa biyya Hindiitti. Gosti isaa Ansaara, Abu Ayyuub Al-Ansaariidhatti lakkaawwatee gala. Safiyurrahmaan Al-Mubaarakafuuriin kitaabban hedduudha barreesse. Sanirraa kitaabni Rahiiqul Makhtuum fi akkasuma kitaaba Rawdatun Anwaar, sanirraa kan inni gartee mulakhasa godhe kan fuuldura keenya jiru kana. Kitaabban hedduu afaan Urduutiin illee barreessee jira. Seenaa isaa gabaabsinee ammaa'uu tarjamaa isaa yoo hanganatti bira dabarre, kallattumaan kitaaba eegalla. Al-Muqaddima. Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim. Al-Muqaddima. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiniin gargaarsifadhee kitaaba kana eegala. Arrahmaan, Rabbii rahmanni isaa bal'aa ta'e. Arrahiim, Rabbii guyyaa qiyaamaa mu'mintoota qofaaf rahmata godhaate. Al-Muqaddima, mata duree kitaabaati. Alhamdulillaahi, hundi faaruu Rabbiifi. Alhamdulillaahi, hundi faaruu lillaahi Rabbiifi. Alhamdu, hundi faaruu lillaahi Rabbiifi. Rabbil aalamiina, Rabbii aalama. Wassalaatu, faaruufi, wassalaamu, nageenyi, kaa'inaani haa tahan, alaa afdali rusulihi, irra caalaa nabiyyoota irratti haa jiraatan. Wa khaatimu anbiyaa'ihi, xumuraa nabiyyoota irratti haa jiraatan. Muhammad kan ta'e inninuu as-saadiqul amiin, Muhammadii dhugaa dubbataa ta'e, al-amiin, amanamaa ta'e, Rabbi wahyii isatti amane. Alhamdu, hundi faaruu, lillaahi, Rabbii fi Rabbil aalamiina, Rabbii aalamaa kan ta'e. Wassalaatu, faaruu fi, wassalaamu, nageenyi, kaa'inaani haa tahan, alaa afdali rusulihi, irra caalaa nabiyyoota irratti, irra caalaa nabiyyoota irratti haa tahanii haa jiraatan. Wa khaatimu anbiyaa'ihi, xumuraa nabiyyoota irratti haa jiraatan. Muhammad, Muhammadii, as-saadiqul amiin, Muhammad kan ta'e, Muhammadii as-saadiq, dhuga dubbataa ta'e, al-amiin, amanamaa ta'e, Rabbiin wahyii isa irratti amane. Al-amiin, Rabbiin wahyii isatti amane. Al-mab'uuth, Muhammadiin sanuu ergamaa kan ta'e, ilal ahmari wal aswadii, gara nama diimaa fi gurraachatti illee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammad irra caalaa nabiyyoota ta'uu isaa kan gartee nuuf akeeku guyyaa Rasuula sallallaahu alayhi wa sallam erge, guyyaa Laylatul Israa wal Mi'raaj, guyyaa Rasuulli samaawaata bahuudhaaf deeman Beytal Maqdisitti Rabbiin nabiyyoota hundaa'uu isaaf wali qabee Rasuulli sallallaahu alayhi wa sallam achitti salaachisee jechuudha. Ammallee wanni isa adda godhu Nabi Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam ummata hundatti ergame, jinniidhaa fi insitti ergame. Nabiyyoonni kuun ammoo gosa isaanii qofatti ergamanii jechuudha. Muhammadii al-mab'uusi ergame, ergamaa ta'e yookaanuu ilal ahmari wal aswadii, gara diimaa fi gurraachatti illee, ajma'iina, hunda isaaniitti. Wa alaa aalihi, aalii isaa irra haa jiraatu faaruu fi nageenyi, wa sahaabihi, sahaabota isarra haa jiraatu. Hamalati liwaa ad-diin, faaruun isaa sahaabonni sanuu, hamalati liwaa ad-diin, alaabaa diinii kanaa kan baadhatan. Sahaabota jechuun, sahaabaa jechuun hunda nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaa Rabbi isaa lubbuun jiru qunnameeti. Hunda nama Nabi Muhammad isaa lubbuun jiru qunnamee itti amanee imaana irra du'eetu sahaabaa jedhama. Wa alaa aalii, aalii isaatiif, wa sahaabii, sahaaba isa irratti haa jiraatu. Sahaabonni sanuu hamalati liwaa ad-diini, hamalati kan baadhatan, liwaa ad-diini, alaabaa diinii kan baadhatan. Wa alaa man tabi'ahum. Nagayaa fi gartee faaruu fi nageenyi haa jiraatu, nama isa hordofe irratti haa jiraatu, bi-ihsaanin toltuudhaan, minal a'immatii minal a'immatii imaammotarra, wal hudaati warreen nama qaqeelchan, waddu'aati akkasuma warreen gara diinitti nama yaaman irratti haa jiraatu, wa alaa man ittaba'ahum nama isa hordofe irratti haa jiraatu, bi-ihsaanin toltuudha, minal a'immatii imaammanirra, wal hudaati warreen warra nama qaceelchanirra, waddu'aati gara diinitti warra nama yaamanirra, wal atqiyaa'ii akkasuma warreen Rabbi sodaatanirratti haa jiraatu, wassaalihiina warra gaggaarii irrattis haa jiraatu, wa alaa kulli man nama hundarrattuu haa jiraatu, namni sanuu salaka kan seene sabiilahum karaa isaanii ilaa yawmiddiin hanga guyyaa qiyaamatti. Ammaa ba'da eega waan dubbanneeti, fa inna siiratan nabawiyyati seenaan nabi Muhammad, seenaan Rasuulaa, min ashrafil uluumi irra caaltuu barnootarraayi, min ashrafil uluumi irra caaltuu barnootarraayi, wa a'azzahaa irra kabajamtuurraayi, wa asnaahaa irra olaantuu irraayi, hadafan gara karooraattii fi waan namni karoorfaturraa olaantuudha, wa maxlaban gara barbaadinsaatis waan namni barbaadurraa olaantuudha. Bihaa seenaadhaani yu'rafu rajulu yu'rafu beeka arrajulul muslimi namni muslima bihaa isiidhaani ya'rifu beeka arrajulul muslim namni muslima ahwaala diinihi haala diinsaa wa nabiyyi haala nabiyyii isaa wamaa sharrafahu Allaahu ta'aalaa bihi waan Rabbiin olaanaa ta'e ittiin isa kabaje min haruumatil asli aslummaa gosa isarraa yaanii sabattuu gosti isaa sabattuu ta'uu gosta gosa sabattuu taate gosa raggaatuu taate gosa beekamtuu taate irraa dhalatuu isaa wa karamil mahtadii akkasuma gartee gosti isaa gosa kabajaa qabdu ta'uu isii seenaadhaan baratanii. Thumma eegasii maa akrama huu bihi waan Rabbiin itti isa kabaje min ikhtiyaarii isa filatuudhaan lil waxyi waxyiidhaf warrisaalati akkasuma erguudhaan wa hamli cibi da'wati ilayhi ammallee gartee seenaa kanaani beekama baadhatiinsa ba'aa Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam ba'aa da'waadhaatiif ulfina isiidhaa baadhate wa ilaa diinihi akkasuma gartee da'waa san wa ilaa diinihi waamicha gartee Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam gara diinii isaa yaame seenaadhaan beekan. Maa qaama bihi waan Rasuulli dhaabbateenis siiraa tanaa ni baratan. Wanni Rasuulli dhaabbateen maal fa'a? Min badlil juhuudi tattaafata Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam godhe tattaafata almutawaasilati gargar cinnanna hin qabne tan walitti dhaabbattuu taate. Wamaa aanaahu waan inni itti dadhabe Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam wamaa aanaahu waan inni itti dadhabe minal balaa'i rakkoodhaa fi wal mihni qormaatarra. Fii haadha sabiili karaa kana keessatti. Wamaa haziya bihi waan inni irraa qooda arkate. Wamaa haziya bihi waan inni irraa qooda arkateesi seeraadhaani baratan. Bijanbi dhaalika kana madditti, kana cinatti. Min nusratillaahi gargaarsa Rabbiitiin. Wa ta'yiidii jabeeysinsa Rabbiin isa jabeeyserraa. Bijunuudi ghaybihi waraana dhokataa ta'een. Waraanni sanuu al-maknuuni kan dhoyfame jechuudha namarraa. Wal-malaa'ikatil bararatil kiraam malaaykaa toltuu heddummaattu tan kabajaa qabduun Rabbiin isaaf tumse. Wa bitawjiihil asbaabi akkasuma wantoota isa qunname hundaahuu tarkaanfii isii barbaachisu akka furatu Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam Rabbiin gartee sanii isaaf laaffise. Wa inzaalil barakaati barakaa isarratti buusuudhaan, wa bitawjiihil asbaabi wanni gartee Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam gargaarsa fi qoodni inni arkate tarkaan waan rakkoo isa mudatte waan isatti dhufe amrii isa mudatte hunda tarkaanfii isiin maltu ta isii fakkaattu furatuu Rabbiin isaaf laaffise. Akkasuma wa inzaalul barakaati barakaa isatti irratti buusinsa isarratti buuse kana hundaan gartee tolarratti oole. Wa khawaariqil aadaati wantoota aadaa namaa keessaa bahoo ta'an jechuudha kan gartee mu'jizaalee Rabbiin isaaf kanne wa ghayri dhaalika waan kana malee jira. Waqad kathura dhugatti heddummaatee jira al-ihtimaamu bihaadha haadha al-mawduu'i namni itti dhimmamu mawduu'a yookaanuu maaddaa kana yookaanuu fannii kana fi qadiimi zamaani yeroo duraatiifi wa hadiithii ammallee diraasatan barsiisuudhaafi wa kitaabatan barreessuudhaaniis namni itti dhimmamu heddummaate wa ta'aliifan kitaaba walitti qabuudhaan li'annahu Sababni isaa camalun yanbasiqu min samiimi iimaani, dalagaa takka tan burqetu cunfaa iimaanarraa, wagariizatil hubbii, wagariizatil hubbii, jaalala uumamaan namni qaburraa tan madditu, wattafaanii, itti dhumuu jechuudha. Isiisan hanga umriin jiran jaalala jaalala san keessatti dhumuudhaan hujii arkamuu siiraan kun jechuudha. Illaa haa ta'u malee, illaa haa ta'u malee, anna aammatal qaa'imiina bidhaalika, hundi isaaniituu wanni warri waan kanaaf dhaabbatan, lam yuufuu haqqahu, haqa isaan guunnee jechuudha. Fannii tana waan isin haqa godhattu hin guunneef, min attaxqiiqii, mirkaneeysuurra, min attaxqiiqii, mirkaneeysuurra, inni tu wanni kun waan jiru moo waan hin jirre, waan rasuula irraa sabate moo waan hin sabanne ja'anii gartee mirkaneeysuu irraa hin guunneef jechuudha haqa isii. Bal maal guutanii miti, bal inumaa'u adkhaluu fiihi, keeysa galchan, adkhaluu fiihi, keeysa galchan, maa waafaqahu afkaarahum, waan fedha isaaniitiin wal galu, wa muyuulahum, fedhii isaanii jala oofan jechuudha. Waan gartee qalbiin isaanii garasitti jallatte, wahuma garuma qalbiin isii isaaniitti jallatte fedha isfii jala oofanii, waan madhaba isaaniitiin wal galu, wa awaaxifihim, waanuma gartee ifii jaalatan sani keessa galchanii, walaw lam yakun lahu, osoo isaaf hin ta'inilleedha, walaw lam yakun lahu, osoo isaaf hin ta'inilleedha, hazzun min assihati, qoonni sirrii ta'uu irraa gartee qooda yoon qabaatinillee, wathubuuti, ragga'uu irraa qooda yoon qabaatinillee, bal inumaahuu jaa'uu, ni dhufan, biba'di maa huwa mustadim bi usuuliddiini, garii waan aslii diin faalleysu, hundee diin faalleysuu ni dhufan, wakhaariju an hiyazi nixaaqil ma'quuli, waan mooraa aqlii keeysan seenne, waan aqliin namaan furannillee keeysa galchanii. Darsii keenya kanarraa asuma irratti dhaabna. Naktafii bidaalika. Subhaanaka allahumma wabihamdika, nastaghfiruka wa natuubu ilayk, wallahu a'lam wa ahkam.